Si jalaa hafeetiin ati natti dawwaltee itti na kaaftee mi? Galemma amma bakkaan aangootti qabu gale. Siifiin irra kuta garuu an ammallee si irra kute sirraa dhimma hin qabu an. Wayis na godhuu hin dandeessutti hin amana. Wayis naan gootutti hin amanaami. Ammallee si dhiiseen atu as deebitee haqqifta akka kee. Duraan baadiyyan ture. Har'a immoo galeetiin jira magaala galee magaalaa deebi'eetiin jira. Ashamaa ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtanii isiniin jechaa jirra jirra deebi'ee har'aas maaliin deebitee yoo jettan waliin hin deebi'een kaa hibeettan isinuu deebi'uu kiyyaa hin feetan isinnin beeka deebi'ee garuu an maaliif waan inni ifiif hogganuuf hin deebi'a waan ta'eef sila akka nama tokko tokkootiin daawwattoonni kun akka nama tokko tokkootiin sila asirrattuu dhufuu hanqadhee fedhan hin dandeessan anumaa dhufee isinii mara yoo feetan fumarraa dhiiftan malee ilaaluu. Kabajamtoota hordoftoota keenya ammallee hin dhiisan kabajamtoota keenya jechuu isinummaa yoo kabajaa birraa fuudhu baattan. Nama tokko tokko fa'aa yeroo takka takka komantii takka takka fa'aa viidiyoo irraa dalagii naan jetti yeroo takka takka. Jiraadhaa rakkoon qabu. Akkuma feetanittuu jiraadhaa. Warri immoo komantii akka malee barreessitan nan daawwatinaa yoo feetan viidiyoo tiyya gad seentaniitu hin laalina. Dhageessanii? Oguu qalama jettee isin irra dhufti gubbarra dhufti ilaalaa firraa akkas gubbarraa achi godha. Namoonni waan arrabsoo faanaa barreessitan na akkana isin gad deebisa laal. Viidiyoo tiyya laalinaa warri laaltanii arrabsoo barreessitan san warri na abaartan san na akkana isin gad deebise laal. Gubbarra laalaa sabiskiraayibuu irraa deeffadha. Bakka tiyyaanan. Mee maaliin isin jee isinirraa habbaa takka dhimma hin qabu. Maal maal na qabdan an kana abaartaniif. Mee wooma isin na qabdanuu dhabee bar. Na daawwattan malee maal na qabdan. Yoon isin hin ta'in anuma daawwachuu dhaabu. Abaarsa maaltu fide? Kanaafuu wooma isin mul'ate qofa umma horii intala osoo na dawwaltee na arrabsitu kan hin viidiyoo mata duree isinii kaa'e gasseen arrabsoo barreessite. Arrabbooda nan laalin namoonni arrabsoo barreessitan sun maaliif namni abaarsa barreessitan na akkana isin gad deebisee irra deebi'eetiin isiniin ja'a. Agam takkaan miidiyaa kana gubbaa dhabame anna. Yoo nagayni bu'e jeetiin dhabamee bara. Tana dawwalteesi bilbila viidiyoo siitis laaltan horii as jalatti nu abaartan maal na qabdanan. Isin gad seentennaan firraa gubbarraa achi haquu. Maal na qabdanii na arrabsitan maalitti wal beekna. Wal arrabsu yoo taate immoo hanga beetuun isin arrabsa asirraa'u. Kanaafuu xiqqeeffadhaan isiniin ja'a. Namni akkaatti jiraatan hin beekne faan gad seentanii naguma komantii kan hundaa wanne komantuma qofa barreessitanii deemtan abaarsa. Yaaliin jeewannee maraatte hundi. Amma galgala kanan gale. Galgala kana sa'a sadiittiin gale. Sa'a sadii yogguun jiru. Sa'a sadii yogguun jiru. Sa'a 9 akka biyya teenyaa sanitti hogguusin gale. Gaddeebi'ee viidiyoon duniyaadhaa maru gaddeebi'ee duniyaa negexaa jechaan oolin ani Anfeetu lafa ifrig bakka tiyyaan. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya ammallee ani yoo isin na deddeebite malee hin tuqu. Siifin dhufaa jeetiin karoorfadhee fi bara. Viidiyoo isin gadhiiftu gadhiiftu laaleetiin achi booda ofirraatti dubbadha malee kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya isiniin jechuun natti ulfaachaa jirti imma. Maaliif natti ulfaatti? Sammuu bayyanattuudhaan waan laaltan isinis eenyu barbaadaa jira eenyu micciir jallaa micciiri maarree akka aara kuma isin hundinuu wala duniyaadha wala hordoftoota duniyaatiin akkana laal mee maal fiddan maal takka maal fiddan duniyaa immoo ati viidiyoo naa gadhi dhiisiitii Takkarra lamarra takkarra lamarra. Ammallee kan dhufen sitti hin dubbaddu ani. Sin tuqu mallee. Jiraadhu mallee. Dawwalte telefoonni ittiin haasawees kiyya kaatis karatti hin dawwaltees keeti waa takka waan qabdus hin qabdan waan godhuus hin dandeessu. Nama waa godhuu hin dandeenye hawayis godhuuf hin dandeenye xuyxuus dhiiftuus wanni takka wanni irratti waan hin jirreef hogguus ammoo anuun hin beeka. Si dhiisen mallee mee siirra kuten mallee si galee intaloo ati as baasi maal maal jettus intaloon sirraa dhimma hin qabdu. Karoora keenya irra deemna malee nuti hogguu nama akka keetii kana dalagaa godhannu hin qabnu nuti. Dalaga qabna. Si jalaa obsanii silaa tuqxeen nama kaaftaa mi'ati. Ammallee si irra kute. Namoonni duniyaa jecha waan hin taane hunda na barreessitan. Na akkana isin gad deebise isin hundinuu. Dhaggeeffadhaa. Yoo jaalattan namni akka bareedaan nama jaalata. Sa isin ummata sammuu qabdanii ummata kaa nama ajjeesaa jiru bara. Namni sun yommuu fakkeenyaaf isin ajjeesaa itti ni gorsitan komantii namaa seenee ilaalaa baran. Hordoftoonni maal barreessaa fi kaan immoo namoonni isin gorsitan san ka'ee yoo kan ajjeesu ta'e qarshii takka gargaartanii maa akkana kijibdan boo. Maa akkana kijibdan? Ni kijibdan wallaa hordoftoota ni kijibdan nama hundatti kijibu jirtan. Gallaalaa waan namaa ta'u kaaya waan nama amansiisaa kaaya hogguu barreessitaniif illee yookaanoo ittuma dhiisaaf irraa daawwadhaa bira kutaa. Qarshii takka hin gargaartan nama balatti hin oofina. An namni ganta akka waan godhuu danda'u hin jiru kana quboodduu kaayatiin akkana fuunfachiisaan abbaa fedheewu. Dhageessanii sodaa namaa hin qabu. Namoonni immoo isin qarretti oofuu barbaadan gartee baay'ee jira. Haa isin kana abdatee qarrettiif oofus dantaa fallayyattiif darbe. Isin immoo itti kijibu jirtan. Isaan dhugeessisuu jiran. Nama sammutti hin kijibinaa. Namni nagaa naa jiraatu komantiidhaan. Namni komantii ta'e san laalee baallii banu jira. Kanaafuu an ammallee bira kute waan feetan barreessaa xumuradheetiin jira naa akkana isin gad deebise jeen xumuradhee waan feetanis barreessaa. Garuu immoo namoota silaa deeggartanii deeggartan kana akka hamarratti hin deeggarina. Maaliif akka hamarratti hin deeggarre? Qarshii yoo inni dogoggora dalage waan qarshii hin gargaarreef. Mee qarshii takka ni gargaartanii? Hin gargaartan. Hin kijibinaa. Nama dogoggoratti inuman oofinaa. Ni kijibdan qarshii hin gargaartanii. Kaya namni yoo nama miidhe namni nama miidhe ifiifis miidhame namni nama ajjeese ifiifis du'e akka nama du'eeti qilleensatti hin ba'u. Inuma nama miinaan ati eenyuun naga harkata nageen harkattu nama miinaan hanjamaan akkanaa hin jirtu. Kanaafuu karaa sirriirra nama gorsaa. Viidiyoo tiyyaan gara duraa irratti waan hin taane haaseetiin gara xumuraarri yaada bareedaa haasawa yeruma takka illee maaliif waan sana haasa'an akkanuma gad seentanii irraa baatanii toltuu nan haasawu jala deemtanii ilaaltan. Beekaatiin anis gama xumuraatti waan nagayaa haasawa. Waan namaa ta'u haasawa. Maaliif fiinxuma kana duraan beekaa waan babbadduu isinii kaayan maaliif isin akka waan badii malee waan nagayaan feene isin harkeetiin jira hordoftoota keenya. Osoo waan nagayaa feetanii duniyaa dawwaltee na kaafte tana akka gartee namni bar namaan nama tasgabbeessa. Amma finna kaaftee haa isin tun. Mee finna kaaftee jirti haa. Amman irra kuteef malee takkara yeroo lama sadaffaa afur hogguu geesse waan san du'eetuman dhabama malee hin dhiisu. Amma takka ifiif dawwaltee na kaafteemi. Ammallee an viidiyoo tanan maree mire. Deebitee viidiyoo amartu ammas isin deebiteetis amartu. Achi booda anuu nan beeka. Akka micciiritti. Karaa feetanitti deeggaraa isin. Intaloo isin makka isaa utaalchisee keessaa utaalchiftanii na barbaaddi. Maarree sanas baasi, maarree sana hin baasu, duniyaa hin baasu. Hin baasu, mee intala sana ana as baasi siif ta'a. Intala as baasi, intala sana as baasi, hin baasu. Intala as hin baasu, haamee maal fidda? As hin baasu, harkuma garaa jalaatiin hojjenna, waan hojjennu haa maal fidda mee duniyaa? Nagiyaa qaaqaan ooliin tarabbi maraachi. Namni kun na jira, kun naaf itti jira. Rabbi sirraa galcheeti. Kasi jiruu fi kasitti jiru iddoo hundi si waluma qixaati. Rabbi si haa bayyanachiisu. Ta rabbi dhamaase. Narraa lafa gabbu'i, annoolii ta'e hin qabu. Annoolii ta'e hin qabu, narraa lafa gabbu'i. Intala yoo barbaadde lakkoofsa sii siif hin kannaa, irra dawwaladhu. Tamaam. Dhageessee maal isin jee? Feetu siif hin kanna, nambara irra dawwaladhu, intalti magaaluma tana keessa jirti, nama fisse dhiisuu miti. Dhageessee? Ammas takka duniyaatu kana jee jeetiin itti yaadee dhalaa sii fidee siyaasa isiisa. Si si tuffadheetiin jira baran. Tuffii ta'e hisaaba hin qaban. Dhalaa ammas duniyaatu dhalaa barbaade mee tana itti sanas baaseette hoottu jeetiin cinaa kaayee siyaasa isiisa. Maraataadha waan maraattu wajjin maraadha, ati maraattuudha. Nagee hin dararin, intala as hin baasu. Sumaa waa boo si tuffadheetiin jiraan siin jee baran duniyaa. Gar maleen si tuffadhe. Intala asirratti miti, miidiyaa irratti milafannaa dawwali, mana kiyya siin garsiisa. Mana intalaatis siin garsiisa. Yoo nama sodaatu ta'an. Dhibee takkaana nama hin sodaannes kijibdu. Miidiyaa gubbaa nagee qaxachita. Haa viidiyoon marre mee naa dhiyaadhu. Naa dhiyeessi dhiira teetis. Akkaan anfissi dhiisu na laale. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, numaan ja'a maaliif niin ja'a. Kana deeggarutti irra baay'ee warri komantii akkasii barreessu isin hundi hattu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, dhiiseetiin jiran mallee bira kuteetiin jiran, dhiifama godheef ammallee ta'e dana dawwaltellee duraan isii jechaan kaayyeeffadhee dhufe haana deebitu hogguuna deebite takkarra lamarra haareettiin duniyaa fuudhaan. Intala sanas baase, intala sanas baase ittiin isin intala as baasun maaltu na gahan, haareettiin isii fuudha. Amma inuu namumaan qabee as hin baasuan asirraas fidee maru viidiyoo. Akka shakkii hin qabneef kaameraan xiqqoo kan agarsiise isin. Kalaas. Viidiyootti aantu qabadheen gaan isin dhiyaadhutti. Nagaan naa tura.